زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا، فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الكرام، خن سجنتان كينيا كلتش سيناتي سجنتا خن خيستي إن شاء الله وتابون فولدر ولدت أنا نلفن خيستي وهاي سينا بلنا نخوج جلالوتا خيسافو سينا هم وقفوا سنتين سينا لي برنوت الرافور النورتي ديتيل فوكس جوني خوج جلالوتا هيجو درتي أسوق ما سينا هن سيرين درا سينا مالي برباجي سمان إساتو مالي سينانو أكمي توبتمو كبا كافلي جان كناف ديبسا خنينيتي جما سجنتا خنيا سينا. إخوتي الكرام، برباجي سمان سينا مالي يقاو سينان مالي يوخ جنوتاتي. التاريخ هو ذاكرة الأمة. سينان يادنو يقاو ميموري حواسو توكوتي هقو خنجنو يو إبسبلا إبسيني. مثلا إخوتي الكرام، أتي قويا أرانتنا يوغايس أتيس وبليتين تيا قويا أرا أمرين تدي الدم صدوم أفرتما جاتم هنقفل إتودن ده قرو قوياتك أكتا ساته هقول فاقاتو وان أتي وقوت دبري في قويوت دبري دلقاتو ارتسن يوخ إرام فتوتاتي إرام فتي أره قويا لفاقاتو يادنون كي قوتو من قوتي تيوخ سجل عبدو تاتي الدنيا تون بل إنا سيتي وجين سيدي باتي أدون إفاسيتي وجين دنيا تون سيقول قولويتي جاتشو أكاسي نمني يوخاو حواسني سينا إسا هم بيني سينا إسا هبتشو ددبي خلي إسا وان هم بينيف أرى إسا هبتشو هم دندو بروس أكم أكتهوك أبو هم بيخو جاتشو دنيان ولما قالت اتقل قلويتي خنمافو بيتوني سينا هقو إبسن ذاكرة الأمة جاني إبسن سينا بيخون سينا هبتشون يادنو حواس دبريسن بيخو جاتشو برباتشي سمان سينا مالي وخ جنو تاتي سينا الأمبرة كيف تسقط الأمم وتسهو أمني توكو أكملت خفا خفاتي بوده هو أكملت تشابين سام بوده خي جمع إنجفن نور فوانجو سينا خيس بارنا سينا تنبرسيسا كيف يفصل القادات وينجهون وروني هوجنتوني أكملت إنجفن نور أكملت دان أكملت ملكي قلميسوس دان أكملت هوجنتونيو أكملت خفو دان وانجو سينا نبرسيسا وكيف تموت الحضارات وتحيا سيناتو نبرسيسا قروا مني أمتتكو أكملت لفاقا إيغا خي بودو أكملت دوا وانجو سينا خيسا برجتشو دلوتا فولدرو فجرانيف كالشمس الساطع تنير الطريق للأجيال أكادو باتو تنتي أمتاف دلوتا إسان بودو فنيف خرائب ستجتشو خنافو إخوتي الكرام نمني سينا بيخو نمني سينا جيتا سري دين هبتي خرائب رديمو هو اللالو إنيو فرساتي إنيو دينا إساتي أدام باسي بيخجتشو سينا خنا قول له سينا بكلامك قوني لالو دنيا وروتا غري وروتا سينا إسلاما خنا جبيسني دبان دبتي سينا كل كل ورجع يادو جرا. هناك فريق يقدس التاريخ سينا الأمة المسلمة سينا دبان دبتي سينا كل كل كأنه قرآن يمشي على الأرض أك كلام ربي جت ربي دتشي قبادي مولانا سينا قومكما كل كل سينا أدي تهجتشولا وروني براني جران الذين فريق يدنسون التاريخ وروتا سينا أمة مسلمة خنا فوكسني أجيسني إنجيسني نمجرسيسن سينا أمة مسلمة أكجرتي مؤامرة شرا والرتطون والأجيسون أنقف جتش أبليس أبليس أجيس والردولو سينا خنان خجوت مجاني والرئيس سني جران لقان جرجرو أمني خنا سري متي وري خنيس وري سيرا سينا أمة مسلمة خنا سينا كل كل جان جري خنيس سري متي والنسري سينا الأمة المسلمة سينا أمتوت الدنيا كانوا جبا جراتني دبرن وجين يول درجم سيزون وقعدوا بتشوف سينا الأمة المسلمة سينا كل كله سينا بريدة في سينا أمني مسلمة التنبونو كابولا Seenaan ummata muslimaa hogguu seenoota ummata biraati wajjin wal dorgomsiisnee ilaallu jechuudha. Hogguu kana jennu seenaan ummata muslimaa gonkumaa dogongora hin qabu jechuu keenya miti. Dogongora hedduutu keessa jira. Garuu wanni isin na hubachuu qabdan man khalafa min almuslimiina diina alislaam fawabaaluhu calaa nafsihi. Namni muslimaa tokkorraa amantii muslimaatiin yoo gargar bahe amantii muslimaa ka khilaafu ta'e seera yookaan sarara rabbiin shari'aa nuu sarareen daangaa sani ala bahee waan biraa dalaguu taate badiin isaa isuma irratti malee islaamummaa irratti miti. Kanaafuu ikhwati hogguu seenaa hubannu seenaa jechuun baanu gocha nuti arra dalagaa gocha nuti guyyaa arraa dalaynu taatee nuti arra goonuutu seenaa tahee guyyaa boruu himama jechuudha. Ilmi namaa akkuma beeknutti lasna macsuumiina ilma namaa tahee namni badii hin balleessine hin jiru. Hundi keenya badii balleessuudha. Badiin nuti arra balleessinu immoo guyyaa boruu seenaa ta'e himama. Kanaafuu seenaa keessa dogongorri jiraachuu isaa kanaan hubanna jechuudha. Walumaa galatti seenaa hubachuudhaaf kallattii lachuu laaluu qabna. Kallattii gaariis kallattii badaas ta'e laallee seenaa hubachuun gaariidha. Yoo jaaniba tokkoon qofa kallattii takkaan zaawiyaa takkaan qofa kan laallu yoo ta'e hubannoon keenya seenaadhaaf dogongora ta'a jechuudha. Fakkeenya kanaaf fakkeenyi gaarii kan nuu ta'u Hajjaaj ibn Yuusuf al-Thaqafii nama ja'amutu ture. Hajjaaj ibn Yuusuf al-Thaqafiin kun umaraa'ota dawlaa umawiyyaa keessaayi. Duuba ulamaa'onni hogguu seenaa isaa yookaan mu'arrikhtoonni warra seenaa himu حجاج رأي دبة مال جاني كان شابا لبيبا بليغا فصيحا حافظا للقرآن جاني را دبة درجة جيسا كان درجة جيسا حفظ القرآن توري حتى إنما صلاة غري خيستو صحابوته هند درد أبتي إمامته صلاة جيسا توري. حجاج بن يوسف الثقفي نمني هون إسا اللي هو الذي أمر بتنقيط القرآن الكريم إسا نمني قرآن رتي تقالين في ملتولين إعرابا أكرر قدمتو قد إيه أكا قرآن نخم برا ونمني أجد برسي حجاج يجو لقد دبج دلقا خيري في تنوني جيسي. إتيان سودان هو الذي أمر قتيبة بن مسلم الذي فتح البخارى والسمرقند إسا ترقى جيسا أجايب أصلا قتيبة بن مسلم نما جاء موسى أجاجي بيوني أكا بخارى في سمرقند جاء من أكا بنا من نمني تاسيسة إسا بيوت هيرو أمان تنا أوزباكستان كازاكستان في تركمانستان جاء من بيوت نانو ساي نمني بني قتيبة بن مسلم نما جاء مو أجاجي حجاج بن يوسف الثقفي لا نيتشولا. إتيان الآن هو الذي أمر ذاك الشاب البطل محمد بن القاسم درجة جيسة أما تأخذ تربة هجنا ورانا قرولان إسا شومي حجاج بن يوسف الثقفي بلاد السند بييرو أما باكستان جامتوتي إرجي بيوتس بني نمني أمنتي إسلام ما خيسة ففجأسي أجاج حجاج بن يوسف الثقفي تين محمد بن القاسم درجة جيس أما تقول أتربا خاني جتشو إخوتي الكرام خاني خيستي هندي خيسانو إفلالا عمري انت نميبي قيا رادي دمجان صدام أفرتما تانجر قالوا ماذا قدمنا للإسلام نتي أمنتي إسلام ماتيف مالقو ما تنجر رجل إفقافني هدو الفاتحة إتيان سودان سينا خاني ونين قاسي جروف سينا التي تكلالون دوغنغورا كته نمني أما صفوتا يوخاو قبتلين أرمان أولتي خاسي خانا حجاجي فلالي حجاج الرا صفوتان أما قبتلين أمان خاسي خانا يوخ خلالوتي يظن أنه من كبار المصلحين نموت غرغدو الدنيا تون سينان تون نفدبر سيدي خيسا نموت غغاري سهودن دا يو خلتي خنا قف اللالي غرو هناك جانب مظلم غرو حجاجي سينا إسا خيسا سينا دكناوا غلغلا في فقطة هجرة يو سنيس لالو بانيو خنا قف اللالي سينا دوغوران هو يو جانب خانيس لالي يو خنا خديس نتاتي سينا دوغوران هو بنيجو ولما قالت إخوتي الكرام هجو سينا هو بنو هجو سينا دبنو ساتي دقيفني دبسنو خلتي لچونو لالني والمدالچسني هو بچون دركما مي خلتي خان حلال حجاج بن يوسف الثقفي وإساء عمر بن عبد العزيز رحمة الله عليه عمر بن عبد العزيز نبيتا هنگا خليفة شنفا جامي مقافمون مصدر كاسن جه هدونا مخبجما يرو بولچينزا خيستي عدلي في حكومان الدنيا خيسة ببلتي هدو يرو بولچينزا يرو غمچيستو في يرو ملكاوا دبرسي دوب حج عمر بن عبد العزيز واي حجاج قافتامي مال جي حجاج خنجي لو تخابثت الأمم أسو أمني الدنيا خنا قباجرو همنيا والدرجمن نوتو همادا لكن نوتو همادا جاني همنيا قارون ماني متي أسو همنيا والدرجمن وجئنا بالحجاج لغلبناهم أسو حجاج مقوف في النيدفني همنيا ما يساتف إنهم ما قفتينو أكا أمتا مسلمة خنا همنيا ما تقفا بان إني نوجا هذا جي يا سبحان الله لا لا مي همنيا حجاج شو خنا قفا متي همين حجاج دبچو داف لبون إني حركساتي نوخاو أججي أجيسي نما خما دبتو كوفي دي دما أول لمتان Lubbuun namoota dila kana harka isaatirra badde jechuudha. Hajjaaj ibn Yuusuf. Duuba ikhwati alkiraam, namoonni dilli dhume kun diinarraa miti, dirree waraanaa dhaqeetii miti kan inni ajjeese, ummata muslimtoota akkasumatti sahaabota gaggaarii keessaa namoota hangana baay'atan ajjeese Hajjaaj. Dilii biraa dubbachuurraa namnummaan nama maasiyaa hin qabne haqaan malee nam tokko ajjeesuun maasiyaadhaaf gahaadha sila. Garuu fakkiiru nama 120,000 ol ajjeese. San qofaa miti. Silaa namoota musliimota irraa ajjeesellee wayyaa namoota normaal ta'e. Garuu sahabaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam fannisee ajjeesee jira. Dhaamsa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam inni sahabaati naa eeggadhaa, sahabaati naa kunuunsaa jee Rasuulii nutti dhaame dhaamsa isaa dagatee jechuudha. Yoom san qofa sahabaa akka Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu isaan san xiqqeessee kabajaa irraa fuudhee bikka isaan hin malle sadarkaa isaan ta'ee ture jechuudha. Nama akkanaati Hajjaaj hammeenyummaan isaatis. Gaaf tokko Abdulmalik ibn Marwaan Hajjaaj kana yaameeti maal jedhanii, kullunaa kalqamar, ilmi namaa jechuun hundi keenya akka ji'aati, lanaa jaanibun muzlim, moggaa dukkanaawaa ta'e qabna. Obboleen kiyya yoo aduu yookaan ji'a dhifama ji'a yoo kalaallu taate moggaan takka ni ifti, moggaan takkas dukkanoytudha. Ilmi namaatis akkasii moggaa gaarii qaba, moggaa hamaa fi moggaa badaa qaba. Akkuma seenaa Hajjaaj kana wal dorgommisaa ilaalu jiru reefu moggaa ifaa, moggaa bareedaa miidhagaa fi hawwisiisaa ta'e ilaallee jirra. Amma akkasumatti moggaa dukkanaawaa fi maasiyaan laaqame ilaalu jirra. Duuba maal jeenii Abdulmalik ibn Marwaan, hundi keenyaa ilma namaati, badii ni qabna, aybii qabna. Maa cuyuubuka anta, ati mee badiin kee maali, aybiin kee maali, wanni ati namarraa dhooyfattu jee Abdulmalik ibn Marwaan Hajjaaj gaafate. Hajjaajis maal jee deebisaaf, yaa amiira almu'miniin na dhiisi nan gaafatin jeen. Laa natti himtu malee abadan jeeti. Abdulmalik ibn Marwaanis amriitti jajjabeesse. Hogguu kana Hajjaaj amiira isaatii hogganaa isaatii diduu hin dandeenye. Maal jeeni, ana lajuujuun, ani hedduu mormiin baay'adha. Uumateef waan taane hundattuu namaanin mormiin baay'adha jeen. Hayyee kalammadaa jeen, ana haquuduun, an jibbansaan namaaf qaba, namaaf jaalala waan jaamu hin qabu jee itti hime. Hayyee mee itti fufi jeen, kasadaffaatu jennaan, ana hasuuduun, an kheyrii obboleessi kiyya argate tokko gaarii godhii rabbiin ni'maa obboleessi kiyya irratti ooleef takka isaaf hin jaaladhu, osoo isarraa deemtee naaf taate jeetiin hawwa, an nama akkanaati jee itti hime. Duuba gokan Abdulmalik ibn Marwaan eegasiifu siifi Ibliis jidduu firummaan jiraachuu hin ooltuu jeen, hammeenya isaatirraa kaka'e jechuudha. Walumaa galatti jecha kana seenaa Hajjaaj kana golabuudhaaf jecha Imaamu Dhahabiin rahmatullahi alayhi je'e tokko haa golabnu. Imaamu Dhahabiin jecha madaalawaa gaarii ta'e hasanaata isaatis sharri isaatis dubbatee jecha baalaansir ta'een waan dubbii tana golabe. Maal je'e Imaamu Dhahabiin, Hajjaaj kun lahu hasanaat, dalagaalee kheyrii dalage hedduu qaba. Dalagaalee kheyrii hedduu qaba. ولكن مغمورة في بحر ذنوبه. قرو دلقالين خيري إني دلقيتون بحر معصية إسات لاك أمتي شوف أمتي حقوق أمتي جرتي جي ترى دبتا خنافو يو دلقا خيري إني دلقي في دلقا معصية إني دلقي وخلين والدرقم سنتاتي دلقان شر إسات دلي إسا هدورا أكبشان بحراتي دلقا إساسا هند حقوقو هم نك أبدي جيتشو إتي أنسي جيسا مال جاء حجاج خنا لا نسبه إذا هنرب سنو ولا نحبه إساس هنجالن ولكن نبغضه في الله. حجاج خنا ربي بجتشا إسا جبنا جئتي بفخنان إرادوبة جتشو. إمام الذهبين رحمة الله عليه. إخوتي الكرام، سينا خنا راوني برنو مالي سينان هجو هممو كلتي تكوفان زاويات تكوفان هممو هنكبو جونكما hawaasni tokko hawaasni addunyaa tana gubbaa jiraatee dabare waan gaariis ni qaba, waan hamaas ni qaba. Yoo waan gaarii qofa irraa dubbanne ilaalcha dogongoraa ta'e isaaniif qabaanna. Akkasuma yoo waan badaa qofaas irraa dubbanne ilaalcha dogongoraa isaaniif qabaanna. Kanaafuu ikhwati alkiraam, akkaataan seenaan itti hubachuu qabnu bifa kana jechuudha. Akkasuma addunyaa tana gubbatti wanni haaromni hogguu hunda hin jiru. Mu'arrikhtoonni seenaa dubbatan maal jedhanii, seenaan kalee isaan tana tahee ture arraas ni ta'a, boruus ni ta'a. Akkuma warri Europe jiru, the history repeats itself, التاريخ يعيد نفسه. seenaan arraas boruus if jijjiiraa, if deddeebisaa, if deddeebisaa dhufaa jiran, فقط بتغيير بسيط في الأسماء والأمكنة. Garaagarummaan jiru yookaan nama kalee isaan tana gocha san raawwateetu maqaan isaa kabiraati, yookaan iddoo inni kalee itti raawwate iddoo biraati, garuu arra namni maqaa san ba'atee gocha san raawwatu nama biraati. Akkuma duraan namoonni gaggaariin turanii seenaa wal fakkaataa galmeessaa turanitti, arraas namoonni gaggaariin garuu maqaa addaatiin iddoo biratti seenaa gaggaarii kana galmeessuu jiran ni jiran. Walumaa galatti namni seenaa beeku kalee beekuu danda'a, arraas hubachuu danda'a, borus maal akka ta'uu deemu ni hubata jechuudha. Walumaa galatti seenaan laysa mujarrad aqaasiis yuhkaa, seenaan mujarraduma seenuma himuuf qofa hin himamu. Walaa laysa mujarrad tasjiil lilwaqaa'i wal ahdaaf, seenaan waan kalee isaan tana tahee dabre qofa galmeessuu qofaaf miti faayidaan isaa, bal innamaa yudarrasu lilcibra, seenaan wanni dubbatamuuf, wanni baramuuf barnoota irraa fudhachuufi, walitarbiyati ajyaal, dhaloota ittiin guddisuuf, dhaloota ittiin tarbiyaa godhanii onnachiisanii akka dhiirota kaleessaan tanaa san ta'uu qabdan jedhanii dargaggeessa kana itti onne itti uumanii dargaggeessaan tarbiyaa godhanii guddisuudhaaf faayidaan seenaa jechuudha. Ikhwata kiraam, walumaa galatti barbaachisummaan seenaatii fi seenaa akkaataan itti hubachuu qabnu bifa kana. Insha Allah kutaa itti aanu keessatti kallattumaan gama seenaa keenya seennee waa'ee maalirra akka haasa'uu deemnu insha Allah hojii laallu ta'a. Hanga kutaa itti aanuun wal agarrutti أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.